Akka bultan dhaggeeffattootaaf Dootos TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kanaa sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru Luba Qannoo Galaanaa jedhama. Al tokko tokko yeroo Waaqayyoo guyyaa Waaqayyoo nu jalaa dheerateetu keessi namaa gaaffiidhaan guutee yoo obsan qaban ta'e gara gongommeetti nama geessa. Garuu Waaqayyoo yoo dafee dhufes yoo turee dhufes waan godhu beeka. Kanaaf obsumaan akkas dhaggeeffannuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Mee nama akka keenya rakkate tokko wanta inni jedhu laalla. Ani Anbaaqoom yaa Waaqayyo hamma yoomittan gargaarsaaf gara keetti iyyaa? Atis hamma yoomittin dhageessu? Hamma yoomittanis gara keetti wawwaadha? Atis hamma yoomitti warra humnaan namarratti ka'an jalaa nu oolchitu? Jedheetu gaaffii gadda garaa keessaa qabu gaafata. Meen kadhanna Waaqayyoon. Yaa Waaqayyo Abbaa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos waan nagaan nu bulchiteef guyyaa haaraa ifa kana immoo deebitee waan nu agarsiifteef si haa galatu. Guyyaa kana keessa immoo waan sitti tolu, waan si gammachiisu, waan ulfina maqaa keef ta'u, waan galata keef ta'u hojjechuu akka dandeenyu nu gargaari. Qilleensa qabatee gaaraaf dachaa qabatee lubbuu namaa dhiphisee sirraa kaachisuu kan barbaadu ergamaan addaa sun, ergamaan abbaa ormaa sun maqaa Yesuus Kiristoosiin kan dhaame haa ta'u. Galaana gama kan jiran, gamana kan jiran, biyya hambaa, biyya ofii keessa kan jiran hundaa akkati ilaaltu ganama kana sagalee addaan laphee namootaa akka tuqxu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sin kadhadha. Anaanis garbicha keenya eebbisi, saba keessa eebbisi maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen. Anbaaqoom akka Waaqayyoo dhimma isaa irratti murtoo isaa godhu isaa faradu hin barbaada. Garuu Waaqayyo immoo akkuma hin dhageenye, akkuma hin agarree, akkuma hin beekne, akkuma waan hin dandeenye cal jedhee taa'a. Yeroon suni yerootti ilaalamuuti. Yerootti ilaalamuudha. Yeroo sana akka hin kufne of eeggachuun baay'ee gaariidha. Yeroo sana karaa Waaqayyoo irraa akka hin gorre, yaada Waaqayyoo keessaa akka hin baane of eeggachuun baay'ee barbaachisa. Abrahaam akkasitti kan inni karaa irraa gore. Waaqayyotti dubbateera. Simbaa isa jedheetti meera. Garuu eegee dadhabeetu gorsa jaartiitiin karaa irraa gore. Gorsa haadha manaasaa sanaan. Gorsi ishee suni gaariin turre. Yaada Waaqayyoon turre. Fedha Waaqayyoos hin turre. Jaarsa karaa irraa kaachiftee rakkina biyya lafaa irratti yeroo dheeraa taa'u uumte. Kana fidde. Namni obsee isa Waaqayyo jedhu hin eegganne, namni cimee obsee of qabee hin dhaabanne hin guunguma. Iyyoob jecha inni dubbate keessaa wanti baay'ee namatti tolu, yoo na ajjeesa ta'eyyuu isuman obsaan eeggadha. Waan baay'ee dinqiidha kun. Yoo na ajjeesa ta'eyyuu kadhannaa koos dhaga'uu didee, rakkina narra ga'es ilaaluu didee, yeroo yoonni koo ka'anii waan barbaadan naan jedhanis calluma waan jedhe yoo fakkaate iyyuu
waan gara boodatti yaada waaqayyoo irraa deebi'uu fedhii waaqayyoo irraa deebi'uu hin jiru na ajjeesa iyyuu taanaan hamma dhumaattan isa amanee du'aa. Kana amantiin maqaan waaqayyoo eebbifamu. Namni kanas kanas qabee gadhiisu amantii isaatti jabaatee hin dhaabatu. Inbaaqoom obsa dhabe. Waaqayyoon dhaggeeffataa, waaqayyoon barbaadaa, waaqayyoon eegaa, waaqayyoon waamaa, waaqayyoon kadhataa. Zim mi jedha. Calluma chalaa jedha. Inni kun ulfaataadha. Utuu kadhattanii deebiin argattan yommuu ta'u, utuu waaqeffattanii, utuu of laattanii jirtanii deebiin yommuu turu, jireenya namaatti ulfaata. Haa ta'u malee iska macarashaa የሚጸና እሱ ይድናል jedhe Yesuus afaan Amaaraatiin. Hamma dhumaatti kan obsu inni hin fayya jedhe. Bara kana rakkoo guddaaniif ulfaataan as gubbaatti. Yoo kadhate ammuma gadi bahee akkana boqqolloo dha'ee alaa ammaaruutti ammaaruu barbaada dhaloonni si'anaa. Inni immoo dhaloota jarjaraa kana suutadhee ilaaluu barbaada, barsiisuu barbaada. Ammuma guddisee iyyee ammuma wacee girgiddaa rukutee ammuma lafa dhiitee jedhee ammuma fudhachuu barbaada. Inni immoo deemsa barsiisuu barbaada. Dhaggeeffachuu barsiisuu barbaada. Miila fuudhuu barsiisuu barbaada. Obsa barsiisuu barbaada. Dubbachuu duwwaa miti dhaggeeffachuu isa barsiisuu barbaada. Ammaan Baaqoommi yaa Waaqayyo amma yoomittanii gargaarsaaf gara keetti iyyaa jedheetu atis hamma yoomitti hin dhageessu. Atis hamma yoomitti warra humnaan namarratti ka'an jalaa nu oolchitu kan jedhu wayii of keessaa qaba. Al tokko tokko tuma Waaqa amannu, tuma Waaqa duukaa jirru, tuma kadhatannu yeroo namni miila dhoqqeedhaan namarra ejjetu jira. Arraba xuraadhaan yeroo namatti dubbatu jira. Obsa barbaada yeroon sun. Gadi jechuu barbaada yeroon sun. Afuuffatanii qabbaneeffachuu barbaada yeroon sun. Yeroon akkasii kun karaarraa nama ceesisa. Yeroon akkasii kun dhugaarraa nama kaachisa. Yeroon akkasii kun akka namni dafee soba amanuu nama godha. Kanaaf iyyuu yeroo akkasii eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf Inbaaqoom iyye itti fufee booda boqonnaa 2 gubbaa dhaqeetu ani iddoo dhaabatanii eeganirra dhaabadhee nan eegaa jedhe bakka. Iddoo dhaabatanii eeggatanirran dhaabadhee eegaa. Koobii sanarras nan ijaajjaa. Kunoo dubbii inni anatti dubbatu nan dhagaa. Wanta ani isa komadheefis waan inni naa deebisuun ilaalaa. Baay'ee dinqii. Waan ani isa komadheef, garaan koo isatti gaddeef, waan inni naa deebisuun ilaalaa. Waaqayyoon eeguudha. Deebii isaa ilaaluudha. Waaqayyo gaariidhaa guyyaa gidiraatti iddoo baqaateedha. Raajinaahu. Kanaaf namni akka namicha kanaa yookiis akka koo al tokko tokko hamma yoomiitti jettan jirtuudha. Wanti hin taane akka waan ta'utti, waan gaarii hin taane gaarii fakkaatee, waan dhugaa hin taane soomni dhugaa fakkaatee yommuu daraaree ija godhatee goobanee ifu
nama waccisiisa. Hamma yoomiitti ati garuu Luqaas 18 jaartittiin dheeressitee irra deddeebitee namicha gaafa rakkiftu yoo Waaqan sodaadhu ta'es nama saalfadhu ta'es dafeen faradaafi jedheetu egaa daanyaa hamaan kun ergi akka jedhee dubbate Waaqayyo immoo halkaniif guyyaa gara isaatti warra iyyaniif hin faradure dhuguman siniin jedha dafee faradaafi jedha sagalee Waaqayyo. Kanaaf firoota koo yoo tureyyuu Waaqayyo yeroo keenyatti dhufu yeroo isaatti dhufa guyyaa keenyatti miti guyyaa isaatti dhufa iddoo hin eegnetti miti iddoo ofii isaatti dhufa. Kanaaf Waaqayyo wajjin wal loltanii aartanii baatanii fiiginaa tasgabbiin dhaabadhaa. Waaqayyo immoo ayyaana naafis isiniif isa baay'isu hin kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hamma yoomiitti nu dhageessu ati hamma yoomiitti kadhannaan keenya fudhataman qabu hamma yoomiitti warra humnaan namarratti ka'anii namarraa gadi hin teessiftu warra humnaan namarratti ol ba'an namarraa gadi hin buuftu mataa namarraa gadi hin buuftu hamma yoomiitti jedhee garbichi kee fuula keetti iyye yeroo murtaa'eedhaafi yeroo yartuu booda hin dhufa. Inni sobu guyyaa isaa eega malee yeroo isaa eega malee iddoo isaa eega malee jettee laphee nama sanaa jajjabeessite abbaa gooftaa Yesuus Kiristoos har'aa galaana gamas ta'anii gamanas ta'anii waldaa kiristaanaa keessas ta'anii waldaa kiristaanaa ala yoo ta'aniyyuu immoo firdii kee warra dhaggeeffatani. Firdii keessa dhugaa warra beekani murtoo keessa dhugaa warra beekani yoom faradda yoom dubbatta warra siin jedhan hundumaaf deebii akka laattuuf si kadhanna. Obsa akka qabaannu as biyya lafaa kana irratti dubbii kee jecha kee amannee guyyaa keef yeroo keetti si harkaa deebii akka argannutti maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaana akka nuu baay'iftuuf si kadhanna. Jireenya keenya kan salphisu, kan xinneessu, kan jeequ, obsinee gab jennee gad jennee dhaabannee si harkaa akka eebba keenyan fudhanne karraasee ka qilleensaa nutti bubbisee iddoodhaa nu kaachisuu barbaadu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan ifatame haa ta'u. Gooftaa egaa amma gooftaan dhufutti obsaan danda'a warra obsaan danda'aniin eebbifamoota jenna. Iyyoobiin ilaalaa hammam akka obse Waaqayyos maal akka isaa godhe dubbistaniittu jettee sagalee kee keessatti akkuma dubbatte karaa garbicha kee Yaaqoob obsa nuuf kenni hubannaa nuuf kenni obsinee akka dhaabannu nu gargaari. Namni obsa hin qabne barakata kee eebba kee arguu hin danda'u. Kanaaf obsa nuu kenni. Garaa banamaa sammuu banamaa ija banamaa gurra banamaa nuu kenni. Dubbii kee dhageenye akka eeggannuuf ayyaana nuu baay'isi. Humni hafuura hamaa yeroo hundumaa sirraa nu kaachisuu halkaniif guyyaa hojjetu maqaa keetiin abiddi kee nurraa gab haa godhu. Sagalee kee nu ergi. Nu eebbisi ganama kana. Biyya nagaa nu oolchi. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jettee. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisu sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu isinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen.
As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jirtu ogeettii kaameraa surraa ishee dhibbisaa Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru. Gungumtee iddoo kee hin gadhiisiin. Waaqayyo yeroo qaba, iddoos qaba. Guyyaa gaarii.